Gaaffii akkamiin nama gaafatu isin qoyi. Ashamaa akkam jirtu hordoftoota OMS Media. Kan isheen jetti. Kun bashannana OMS'ti. Ashamaa harka fuune hordoftoota OMS Media. Nageenyi keenya bakka jirtan maratti sinagee qabu jechaa kun bashannana OMS'ti. Bashannanni OMS keenya eegaleeti jira. Namoota guyyaa fi yeroon walitti nuuf dhufan gaaffilee barsiisoo fi bashannansiisoo ta'an gaafachaa turtii kan taasisnu ta'a. Isin hanga xumuraa sagantaa keenyatti nu daawwachaa nu waliin bu'aan affeerraa keenya. Qophicha waliin ani Boontuu Dastaati. Gama ogeessa kaameraatiin Sanyii Hirkoo nu waliin tura turtii gaarii. Iyyaummaa tokkeef guddaa galatoomii maqaa keenya jedhu. Maqaan koo Isaaq jedhama. Abuu Baqqalaan jedhama. Maqaan kiyya Guutamaa Ilimaan jedhama. Jarnet Damsee. Maqaan koo Barakat. Eedan Abbabaa jedhama. Maqaan koo Kaayyoo Bayyanaan jedhama. Maqaan koo Lammii Abarraa jedhama. Maqaan kiyya Adamee Mul'ataan jedhama. Dabalaa Gaddaanaan jedhama. Kun bashannana OMS'ti. Takka jira gaaffii jalqabsi gaafadhu. Bakka argama isheetiin wal qabatee yeroo hedduu Adaamaan maqaa bareedaa ta'een waamamti. Maqichi maal jedhama? Bulchiinsa magaalaa Muummicha magaalaa Adaamaa kan jedhamtu Muummicha magaalaa Adaamaa akka jedhamtee waamti? jedhee yaada. Akka kiyyaatti jedhee yaada. Jedhamti? Tamanta? Amanuu baaddusi Moo yaalta carraata akkasii kenna? bakki argama ishee godina Shawaa Bahaadhaa kan ishee irratti argamtu. Haala teessuma isheetiin wal qabatee kan itti jedhamtee waamtu hin qabdu Adaamaan? Hin qabdi ani beeku baadhus. Ani beeku baadhus hin qabdi. Adaama maqaa bareedaa hedduu waamamantu maqichi Maali boo? Naaziriit kan lamanti waamamu. Akka jedhamtee waamti? Adaama Naaziriit jedhamte. Itti amanta? Nanda gongoree Eeyyee. Itti amanta? Eeyyee Naaziriit. Moo carraata akkasii kenna? Ayi maqaan bargate Naaziriit Adaama jedhamee waamama. Kan biraa maqaa biraa qabdi kan jedhu I don't know. Maqaa magaal guddoo Oromiyaa jedhamtee waamamtu. Moo Adaamu? Adaamu moo? Maal jedhee waamamti ree? Adaamaa jennamoo magaalaa guddoo Oromiyaa jennamoo isa kan fudhannaadha? Magaala guddoo Oromiyaa eeguun sirrii. Magaalaa guddoo Oromiyaa. Itti amanta? Ee. Moo carraata akkasii kenna yaalta? Argannoo. Argannoo. Adaamaa ma jedhamti? Garuu naannoo Oromiyaatti jennaan nuti. Naannoo Oromiyaa. Naazreet ብቻ አገሌ ገርም ጋትንሳ Bakka argama ishee jechuun koo jiramti ree haala teessumaas ta'uu danda'a. Kanaan wal qabatee Adaamaan maal jedhamtee waamti? አገሌ ነገለ Yaaltu ree? ናዝሬት ብቻ ነገለ Rendan deenji kana. Itti yaadame. Maqaa bareedaa Adaamaan yeroo hedduutti waamtu maal ta'a? Naazreet. Kan Adaamaan itti yaamantu Naazreetiin hin beeka. Bakka argama isheetiin wal qabateeti. Argama ishii. Naannoo. መቃሼ አዳማ ተውን ቤከ ከነጃላም ቤኩ ከብራም ቤኩ ናዝሬት Bakka argama isheetiin wal qabateeti. ቤኩ ቤኩ Dhageessan beektu? መቃብራ ከንቲ ዋሙን ተደጋይም ቤኩ Wanta? Adaamaa. Adaamaama? Ee. Bakka argama isheetiin wal qabatee jechuudha. Yeroo hedduu Adaamaan maqaa bareedaatiin waamamti yookiin immoo haala teessumaas ta'uu danda'a. Maqaa bareedaatiin waamamti. Maqichi maali? Maqaa Adaamaan garuu kan ishiin irraa hundeeffamte muka Adaamii jedhamu sin jenna. Inni moggaasa maqaa isheeti. Ee. Si gaafadhe bakka argama ishee. Sulula Qiinxamaati. Sulula Qiinxamaa. Yaalaa jirta bar yaalaa jirta waan ta'eef. Gaarreen hin marfamtee waan jirtuuf. Biyya jaalalaa. Biyya jaalalaa. Biyya namatti toltu. Biyya nama hawwachiistu jechuudha magaalaa hawwachiistu. Turizimiif illee ni oolti. Akkas jedhamtee.
bakka argama isheettiin wal qabate Naazireeti moo? Sulula Qinxama? Akkasii sagam jedha. Sulula Qinxamaa ta'u. Naazireetiin ammoo jechuun maqaa Oromoo hin ta'e kanaaf Sulula Qinxamaa ta'u. Sulula Qinxamaa. Sulula Qinxamaa gidduutti argamti. Amantaa. Haa ta'u osuma yoo dogoggoras ta'e isuma haa ta'u. Filamne biraan qabu. Moggaasa durii moo kan ammaa? Maqaa tun ta'e bakka argama isheetiin yookiin immoo haala teessuma isheetiin wal qabatee Adaamaan maqaa bareedaatiin waamamti. Maqichi maali? Sulula Qinxamaa Sulula Qinxamaa. jidduutti Adaamaa jedhamu dura maqaa muka Adaamii jedhamutu dura jedhamu jira. Sanarraa kan ka'e Adaamaa kan jedhu maqaan kun achirraa fudhatame jedhama. Kanaafuu kan isheen itti waamamtu Adaamaa. Adaamaa. Maqichi maal taare amma? Adaamii moo Sulula Qinxamaa? Adaamaa jedhama malee. Adaamaa jedhama. Adaamaa jedhama. Garuu bakka argama isheetiin wal qabatee maqaa bareedaatti waamamtu. Garuu haa ta'u Sulula Qinxamaa jedhame bareedaadha. Sunis maqaan jalqabaa ba'e kunis maqaa muka Adaamii jedhamutu as keessa jira jedhamu hammam dhugaa ta'u beeknu garuu jechi sirrii haa ta'u Sulula Qinxamaa jedhame bareedaadha. Adaamaan maqaa biraan qabdu Adaamiidhaan onnoo jette isheen Adaamirraa fudhatame maqaan ishee. Inni moggaasa maqaa isheeti. Kuni garuu bakka argama isheetiin wal qabatee. Sulula Qinxamaa. Sulula Qinxamaa. Jedhamti. Itti amantu. Sulula Qinxamaa keessatti argamti yaamte Adaama. Itti amantu. Akkasuma yaame. Bashannana hojii mitiiti. Gaaffii lammataa akkas jedha. Kan kee ta'ee garuu ammoo namoota hedduutu itti fayyadama. Maali? Kan kiyya ta'e moo kan namni biraatti fayyadamu? Qabeenyuma kee ta'e jechuudha kan namni biraatti fayyadamu. Qabeenyuma kiyya kan namni biraatti fayyadamu. Qabeenyuma kiyya garuu kan namni biraatti fayyadamu. Kan keeti atitti hin fayyadamtu nama baay'eetu itti fayyadama garuu. Amantaadha. Kan kee dhagaa kun kan kee wanta ta'edha. Kan kiyya ta'e garuu namoota hedduutti fayyadama. Anuma itti fayyadama garuu. Harkaadha. Harkee namatti itti fayyadama. Kan koo ta'e garuu namni akkamitti itti fayyadamu naaf hin galle na gaaffii. Qabeenyuma kooti garuu kan nama biraatti itti fayyadamu. Yaalteerta amma harkaa itti harka kee namatti itti fayyadamaa jechuudha. Harka namatti itti fayyadama. Gaaffii naaf hin galle. Callee dhiituma darbe akka. Koo ta'e namoonni biraatti fayyadamu naaf hin galle naka. Fakkeenyaaf waan akkamitiin hin jettu. Kan keedha garuu immoo yeroo hedduu namoota itti fayyadamu. Ati hin fayyadamtu jechuudha. Maaliif? Fakkeenyaaf ogummaa koos ta'uu mala minaalbaat. Namni biraa fayyadamuu danda'a ta'a. Sababni isaas inni namoota tajaajiltutti kan argattu olitti inni tokko tokko namoota biraa tajaajiluu dandeecha. Kanaaf minaalbaat caala fayyadamuu danda'u jedhee tajaajila. Ogummaa kee dhaarii kan namni itti fayyadamu kan kee ta'e jechuudha. Ta'uu danda'a. Ta'uu danda'a moo ta'an? Itti namana. Kan koo ta'e yeroo hedduu namni kan itti fayyadamu yaada. Yaada kee namatti itti fayyadama? Yaada jechuun namaa yeroo hedduu fayyadama namni yaada. Itti fayyadamuu danda'a namni yaada kiyyaatti. Garuu kun ikkoo kan keeti qabeenya keeti namatti itti fayyadamu. Kana jechuun yaada kee namatti itti fayyadamaa jechuudha. Yaaltee tapar. Tamantaa jireen malee yaalteedha. Kana gochuusaatti itti namana. Kan kooti kan namni itti fayyadamu yaada. Yaada sana immoo gaafa namaa hiru yoo nama fakkeenyaaf ati gaafa wayii na gaafattee yaada sana yoo irratti si hirmaadhe yaada sana si hire yaadachi dhuguma kan kiyyatti akka itti fayyadamtu beekamaadha. Kanaaf yaadaa Kan kiyya ta'e moo? Beekumsa kiyya? Beekumsa kee namatti itti fayyadamu? Wayi ogummaa kiyya.
Ogummaa kee namatti fayyadama? Fayyadama namoonni. Fakkeenyaaf nama baay'ee ogeessa fayyaati. Yeroo caalaa namoota yaala kan marfeen kennan waraana. Waan barbaadamu hojiin waan ogummaa irraa kiyyaarra eegamu nan godhaaf waan ta'eef akka tilmaamutti akka yaadutti kanuma haa ta'u. Ogummaa kiyya yookiin beekumsa koo ogummaa koo. Ogummaa kee. Ogummaa kee namootatti fayyadamaa jechuudha. Filannoo qaba jedhana godhi. Filannoo qaba. Qabaa filannoo? Haa ta'u. Amala koo ta'uu danda'a. Akkaataa. Amala kee namootatti fayyadamaa? Jechuun amma amala kiyyaarraa namni baay'een amala kiyya baree namni biraas amala kiyya kootiin baree jiraachuu danda'a miti. Gaaffii si galeera? Kan kee ta'ee garuu ammoo yeroo hedduu nama biraatu itti fayyadama. Wanta kan kee ta'e jechuun wanta qabeenyuma kee kan kee ta'e jechuudha. Garuu namni itti fayyadamu maali? Beeku. Maal ta'ee yaadame kan keedha garuu namatti itti fayyadamu. Maal ta'uu danda'a kana caalaa yaaduu hin danda'u. Itti yaadne malee ammoo hin argatta ammoo itti yaadde. Mee maalidha laata itti yaadde? Kanaan dhufne beekaa. Kanaan dhufne. Kan koo ta'e maqaa. Maqaa. Jechuun amma fakkeenyaaf maqaan kun anuma duwwaaf kan moggaafame maqaa kana ta'u namoonni baay'ee itti fayyadamuu danda'an maqaa kootiin waa adda addaatiin hojjechuu hin danda'anii maqaan kan dhuunfaati garuu namni biraas itti fayyadamuu danda'a. Kanaafuu maqaadha. Maqaadha. Itti amanta. Amma yoo dhibbaa dhibbatti amanuu hin baadde maqaadha deemu fudhadha garuu. Maqaa. Akkamitti? Maqaan nama tokko wal fakkaata jechaadha. Maqaa jechaan maqaa kiyyallee kan nama biraa qabu jira jecha kan wal fakkaatu. Kanaaf maqaadha. Maqaadha jecha. Itti amantu? Maqaa koo. Maqaatti waamamu Itti amanta? itti amana. Akkamitti? Ani maqaan koo waamuu hin danda'u kaan namatu ittiin na waama malee maqaa koo yeroo baay'ee ani itti fayyadamu. Namatu itti fayyadama. Maqaa koo. Maqaa kee akkamitti? Waan kiyya maqaan kiyyaa miire garuu amma ati Chernet jedhan ta'e kan namni dhibiinis itti yaamamuu danda'a. Waan san ta'e maqaa kiyya namni dhibii itti fayyadamuu danda'a jechuudha. Kanaafuu maqaa kee itti amanta? Maqaadha. Maqaadha? Akkamittiin maqaa ta'a? Qoy kan kiyyatee kan namoonni itti fayyadaman Qabeenya keeti garuu namoota itti fayyadamu. gaaffii akkamiin nama gaafatu sin qoy. Jecha gaaffii akkanaa amma kan kiyyatee kan namoonni itti fayyadamanii maal jedheeni maqaa ijoollee kana maqaa yoo namoonni tokko fudhatanii lammaffaa immoo qabeenyuma dachuma biyya keenyaa kana fakkeenyaa fi walitti qabna fakkaata kan beeku kanaan jaalla. Kanaaf ammoo dachee lafa biyya keenyaa moo maqaa jennaare? Maqaadhuma kana wayyaa godhu. Maqaa kana itti amantaa? Kan kiyya maaliifi dacheen kan keenya. Kan keenya. Kan keenya maqaan immoo kan kiyya atis immoo gaaffii itti gaafattee kan kee ta'eeti. Kan kee ta'e. Akka yaadutti garuu kana taalaat kanuma. Maqaa. Itti amantaa? Ichi kan biraa maal jedhare kanuma bakka malee maal garuu kaafuu danda'a kan beeku kan hin beeku kan kanuma ta'a bakka. Bashannana hojii mitiiti. Gaaffii sadaffaa mammaaksa si gaafadha. Ati immoo itti naaf guuttaa jechuudha. Bara barri namatti jige bakka duwwaa. Bara namatti jige oduu hin ta'in. Bara boofni nama nyaate lootuun nama kajeeltii nama kajaasa. Akkasiisa malee bara namatti jige. Kanan beeku lakke. Abbattoo fi tantaanfata jechuudha. Ntaare. Hin ta'u. Mee ati hin taa'etta? Bara barri namatti jige bakka duwwaa. Bara namatti jige abbattoo fi tantaanfatadha. Abbaatuu fi tantaanfata. Amantaa? Kanuma yaada akka yaada kiyyaatti kana. Bara namatti jige. Bakka duwwaa.
Barabakki. Sana yaltu. Malmarsa indanda baay'ee waan saniif. I don't know. Mee guuti mee. Barabarri Bara barri namatti jige bakka duwwaa. yaa'u muka jiga qotoon itti baay'atu jedhama. Garuu barri namatti jigammoo hin beeku. Utuu irra darbee dasna natti tola. Yaaltee jirta bar. Yaaltee jirta mi yaali ammus. Muka jiga qotoon itti baay'ata jedhama. Barri nama irra darbe immoo inni malti gaaficha deeme. Bara barri namatti jige bakka duwwaa. Naa daruu. Suuraan deebiste mana itti tola asumaan barii adeemu anis. Moo Mee yaali kaati yaaliteen sii deebisa. ayi bakka naaf dhufuu hin dandeenye sila ta'eef. Bara barri namatti jigee hin beeku. Mee yaali. Guuti mee. Beeku. Garuu namnis namatti hammaata natti fakkaata. Namnis namatti hammaa. Jecha isaa sirnaan akka hin jedhe shuur miti garuu namnis namatti hammaata. Namnis namatti hammaata. Natti fakkaata. Barri bara namatti jige. Beeku. Sara yaali. Dhugaan beeku. Yaa bara too yaali na kan beektare. Ay baruu hin dandeenye dhageessi hin beeku. Bara barri namatti jige. Iyyaalu kana. Mee yaali. Ammaa akka sabaraani eegalee. Bara barri namatti jige maal jedhama mee. Karaa irranaa darbee kana. Yaali kaatoo yaali na kan irra. Namatu namatti jigaa. Namatti jige. Bara barri namatti jige. Silaa bara barri ammaate lootutu afaan namatti banaa waan akkasiiti. Bara barri namatti jige. Karaa biraati maaf na gaafanne gaafii. Fakkeenyaaf amma mee mammaaksu biraa na gaafa. Mee kanuma naa guuti qaba. Bara barri namatti jige. Waaqni namarraa qabu boo kana. Maal jedha reeshi kana? Maal jedhu mee bara barri namatti jige. Tiguuti mee. Bara barri namatti jige aara kanaan dhagee hin beeku. Maaksa akkasii garuu dhagee hin beeku. Bara silaa bara lootuun bara bofti nama nyaatee wayin immoo mammaaksa itti gullee silaa amma tokko nan danda'a garuu gaa kaanii kan ammoo hin dhageennes. Bara barri namatti jige. Tulluun namatti jigaa jedhamu. Namatti jigaa. Akkas jedhama. Bara barri namatti jige. Bara barri namatti jige. Namatu namatti jigaa. Namatu namatti jigaa. Akkas jedhama. Akkasumatti fakkaata. Namatu namatti jigaa. Bara barri namatti jige hundumatu namatti jigaa jedhama. Hundumatu namatti jigaa. Isa kam fudhannaa ta'e ammas keessa? Isa kana sammuu boodaa kanaaf fudhanna. Hundumatu namatti jigaa. Kana ta'a. Namanta. Akkatti yaada. Maan jedhu lootutti muka namatti yaabamoo bishaanti muka nama yaaba? Lootuutu namatti yaaba jenna moo bishaantu muka namatti yaaba jenna? Bara namaaf gante bishaantu muka namatti koraafaa jedhu wazi akka loqoota naannoo keenyatti. Barana. Sayyatti kana sirreeffadhu mee. Bakka bishaan haa ta'u. Bishaantu maal ta'a? Bishaantu muka namatti yaaba. Bishaantu muka namatti yaaba. Lootuullee kunis hin jira wazi. Lootuunis looluttis bara namaaf gamte lootuun maal taate jedhu. Maa fudhannu. Lootu bishaanlee haa fudhannu. Lootu bishaan hin ta'a? Lachuu bakka tokko hin ta'u? Kana tamante hin ta'a jechuudha. Bakka bishaan haa ta'u. Wazi yeroo baay'ee naannoo keenyatti bishaan akka fayyadama waan ta'eef namatti kora. Ayyee galatoomii ulfaadha. Atilee galatoomi. Ayyee galatoomii ulfaadha. Ishi galatoom. Ayyee ulfaadhaas. Isinillee kana qabatanii nu dhufuun maqaa kennan nu gaafachuun keessan galatoomaa jajjabaadhaa asii jajjabeessiran ishi galatoomaa. Ayyee galatoomii ulfaadha. Ayyee. Ulfaadhus. Ayyee galatoomii ulfaadha. Ayyee shi galatoomaa. Galatoomis ulfaadha. Ayyee galatoomii ulfaadha. Ayyee shi. Ulfaadhus. Ayyee galatoomii ulfaadha. Ashaanis galatoom. Ulfaadhus. Ayyee galatoomii ulfaadha. Ishi galatoomaa. Ayyee galatoomii ulfaadha. Ishi galatooma. Ayyee ulfaadha. Ayyee galatoomii ulfaadha. Ishi bakka galatooma asinis.
ulfaadhu. Hayyee galatoom ulfaadhu. Ishii ulfaadha galatoomaa sinis. Hayyee ulfaadhu. Galatoom. Hayyee kabajamtootaa hordoftoota OGMC miidiyaa kan daawwachaa jirtan bashannana OGMCti. Bashannana OGMC keenya irraa barachaa itti buhaaraa bashannana turtii bareedaa akkasin dabarsan abdii guddaa qabna. Marree yeroon immoo yeroo deebisnurraa geenyetti kan itti jirru gaaffii tokko faaratti akkas jechuun kan ani gaafachaa turre. Bakka argama isheetiin wal qabatee yeroo hedduu Adaamaan maqaa bareedaa ta'een waamamti. Maqichi maalidha jedheen egaa kan ani gaafachaa turre. Yeroo hedduu egaa Adaamaan haala teessuma isheetiin wal qabatee magaalli Adaamaa maqaa itti waamamtu qabdi. Angaatu sulula qinxamaa jedhamuun egaa kan ishee waamamtu jechuudha. Gaaffii lammataa irratti kan ani gaafachaa ture immoo kan kee ta'ee garuu ammoo yeroo hedduu nama biraatu itti fayyadama. Maali jedheen kan ani gaafachaa ture. Egaa wanta kan keessan ta'e wanta qabeenya keessan ta'e namoonni itti fayyadaman immoo maalidha jedheen kan ani gaafachaa ture. Deebiin isaas egaa maqaadha jechuudha. Gaaffii xumuraa kan ani gaafachaa ture mammaaksa ture. Mammaaksa ani eegaleefin sinimmoo itti naaf guutaa jedheen egaa kan ani gaafachaa ture. Mammaaksichis egaa akkas jedha ture. Bara barri namatti jige bakka duwwaa jedheen kan ani gaafachaa ture. Egaa deebiin isaas kan inni ta'u bara barri namatti jige bishaantu muka namatti yaabaa jechuudha. Egaa deebiin isaa gaaffiin har'aaf qabanne egaa kana fakkaata ture. Torban qophii biraatiin deebinee hanga wal arginutti nagaatti nuuf tura.